Akka daawwitiitti waan isaan keessatti haasayan ka keessa fi gubbaa rabbii bareeche gubbaa rabbi bareeche ka akka ustaaz ibsaa kana fa'aa jira. Sheekota shabaaba ka shabaabummaan isaa hin injifan. Si galee abboota keenya gurguddaa du'aayin isaanii maqbuul yoo du'aayii namaa godhan achumatti kun fayyakuun taatu ka akka baabaa ishee Abdusalaam kana fa'aa beeyna barnu warra baalee. Eessas beeyna na aldiinak suqa Maalini tun dikeen jedhaa bara. Hin saalfattu sanuu. Ara namni waan tokko tokko akka garaa ofii waan ta'u bara. Biyya ofiitiif dhaba, abboota ofiitiif dhaba, obboleessa obboloota ofiitiif dhaba, haawwota ofiitiif dhaba bara. Homa argan hunda minnaaguun gaarii miti. Inni haa himachinya. Maali wanti liji adeellam hinde. Zimbilee shiroo kee xafaxafi nyaadhu. Gibaa san booda. Thank you dammoo rabbi la namni nama hin galateeffanne rabbiin hin galateeffatuu jedhe. Bakka ati har'a geette kana haa toltullee haa baddullee sababni girrisaadha. Osoo girrisaan kun waan qabuun sitti hirmaatee sitti fuudhuu baate ragaa uummanni argu wajji sitti himaara bara. Enee mataa miilatti an kan sitti uffata bitee sitti fuudhe nama kuma jaarratti. Mubaarak 60,000 nama 4,000 moo 5,000 6,000 irra si erge. Makiin akkasi dhoofsisaa si ergine ko. 180,000 ati har'a shiroo bultee nyaachuu boottu kana nuti obboleewwan kee biyya baqaa keessa teennee gaafa sargii keetii dhoofsisaa si kenninetti soodaree 15 tokkoof 15 tokkoof soodaree ispoonsara sirraa taane bar mahayyim ye mahayyim diggis wushaa. Rabbii jecha feemasa block godhe. Habiibii ana block na goote block na gochuu baatte gaafa rakkatte dhuftee rakkoo si baase malee rakkadhee rakkoo si baase sitti fakkaate na baafte sitti fakkaate na aldiinak. Block na goote block na gochuu baatte maa sobde isaayyuu block na goone qilleeta. Maa kijibuun bareechise. Aslii rabbiif jecha block godhe. Maal narraa hir'ata? Mana guutuu keessaa citaa tokko yoo hir'atan hin dhimmisa. Hin dhimmisa. Ati follow yoo narraa kaafatte. Yoo follow na goote maaltu naa dabala? Maaltu narraa hir'isa? Ani si himi giiftara guddaa halkanii guyyaa leenca phiip godhu warra leeviliin 35 waggaa tokko kunoo waggaa tokko bilookii jala jira. Miskiina miskiina waan qaburraa kennuufii miti jechuudha. እኔ ቤት በመከባበር ብቻ ነው ሰው ብሎ ካረገኝ አላረገኝ ለማኝ waan baaleen keessa hin jirre fidde kadhaa baaleen hin kadhatan malee baalee nama hin kadhattu kibra bis rabbi si haa xiqqeessu nu xiqqeessite baalee dubartii hin kabajji malee dubartii hin xiqqeessitu dubartii xiqqeessite aada fi safuu duudhaa ummanni sikkoo mandoo hin qabne nama aliifa beekurraa namni dhaalchise jechuudha. Sheeyni tasaadaabin si malee jira. Si ka gurbaa gaafa kaan gurbaa ganda keennaa tokko si jalatti barateetiniin jaannataa fi azaaba anaaf haadha faaxetti hire. Wasakna aldiinak. Kalb. Ati ka sheekaa kun si sababaa kee bar sheekaa gobbaa, sheekaa shaashamannee, sheekaa adaabbaa, sheekaa ka gindir maxxaan ijoollee dhaloota nurraa doomsite. Doomaa. Inde sababaa ati sheekaa roobe jette sheekotii meeqatu as yaa'e taaliif hin beekne rabbii rasuulii jedha. Guyyaa wayii viidiyoo walitti hidhame argee kachaalkuñ ka gobbaa ilaal kachaalkuñ ka asalla kachaalkuñ ka shaashamanne. Ani sila yoo magaalaan arsii guutuun sheeka taate jedha yoo jala galan ka gobbaa ka gindhiir ka shaffilaa hoo ka shaffilaa ana moo ilu irratti wal xeera ka bullaallaa no reedi ahun ene ka chaayinam bihun shiggir የለም እዚህ so nama aklaaqa nama sheekaa tokko nama sheekaa hin qabdu ati aklaaqa nama sheekatii miti aklaaqa kaadiree hin qabdu anas sitti hima kun ምንም አታመጣም ምንም አታመጣም harka dheerinnallee yoo taate si yoo kaadireen si fidde bakka bu'aa uummata keenyallee taate ከአንተ በላይ የኛ ለመንግስት ቅርብ ነን። ተፎካከር ከኔ ጋር። እንደውም ሙርቲ ጉቶ አዳመራ roobetti hiite jennaan gurri si fagaate wushataam. Eessa beekta bakka miidiyaa irratti albaate kutte murti guutoon nama biraatiif wallole innillee ajandaa isatuufi malee ka wallolte walloleettu himatee hidhame malee eessa beekta? Akkuma nama miidiyaa tokko albaatee kutte maal goota? Udaan kee hidhuu hin dandeettu. Eenyuun hiita? Hai. Ujoollee kalee doo itti murteessite reefi ofirra alba'aatiin ingilizii hamzaan faatitti dhufan shiroo wajji nyaataan jirtu kabt. እኔ ቦን እንደዛ በፊት ለፊት ከተጣላ ሽጉጢ maal gootaa hidhattaa deemta nama arrabsiteen ka mataa keessan dhoofne dhakko. Eenyu sodaachisuu barbaadda dhabar. Tokkosuu hin beeytaate. Yemaannaat shugguxiin sun. Faaraa ta'uu kee kana. Namni waa qabu uf hin himu. Namni beekumsa qabu. Ilmiin xiqqoon garaa naman teettu. Birriin xiqqoon namni qabuufi namni ilmii xiqqoo qabu homa hunda itti bareeda. Qabaa ganna dhiisaa jedha. Si galee miti. Wallaalli yoo wal eenyuma si gorsa namuma si gorsu dhabne bara. Dhiyoo kana sheekotii masgiida ijaartu masgiida birri kanaaf guurame kan wal sheekota gurguddoo xiqqeessaa turte obboleewwan kee hangafaa warri irraa qaraate. Please, obboleessa kiyya, ummata ati irraan dhalatteen fakkaatu adeemsi kee, jechoonni kee, bifallee nuu fakkaattu, ati. Nuu fakkaattu. Nuu fakkaattu. Ummata Sikkoo Mandoo keessa, Arsiif Baaleen keessa namni narra fokkataa dhufnaan nurraa miti. Akka nabiin kenna baanaan nagaa Abrahaam saratu. Ummata si galame walumaa gala ummata Oromoo keessa namni narra fokkataa dakanaa ol dhufee waa balleessinaan nu saba san irraa miti. Ana isinitti hima. Oromoon akirri Oromoo wallaalalleen fokkatalleen ana. Nama narra fokkataa kan akka sheekaa Roobee kana yoo argitan saba kana isinirraa miti, balaaleffadha. Lakkoofsisaa galchaa isinin jira, isinitti himaadha. Fedhu Hararge irraa haa dhufu. Fedhu Arsi irraa haa dhufu. Fedhu Baale irraa haa dhufu. Fedhu Jimma irraa haa dhufu. Fedhu Wallo irraa haa dhufu. Fedhu Wallagga irraa haa dhufu. Fedhu Iluu Abbaa Boorat irraa haa dhufu. Sitti hima. የመጨረሻ fokkataa fi wallaalan Oromoo keessaa duuban tokkoffaan ana. Nama narra fokkataa yoo argitan lakkaayatee bakka irraa dhufetti isinirra haa deebi'u. Uummata kana. Oromoon hammataadha. Oromoon akkasoodha. Dhiisaa waan akkanaa. Diqaalaan qe'ee nu balleessite jara kenna. Wallahi diqaalaan qe'ee isin balleessite. Isinirraa miti isin hin jiran. Kanarra fokkataa yoo dhufe waa jedhe, fokkataan isin qabdan. Fokkataan Oromoon qabdu. Wallaalaan Oromoon qabdu ana qofa. Namni narra fokkataa yoo dhufe isinirraa miti. Isin hin galu silaa isin uummata miskiina kana. Isin hin galu. Isin hin galu. Rakkoon keessan kana bar isin hin galu isin galee. Kanaaf sheekaa kiyya, ህዝብን አይወክልም haasofni kee. Akkamitti namni sheekaa tokko, namni diin rabbii beeku tokko, aboo namni nama hin galateeffanne rabbiin hin galateeffatu hayaata jedhuun qaraani ati. فإن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ayaata jedhuun qaraane, suuraa akkana jedhuun dhageenye qara'u miti. Arsammaam kabt afaan quraanatiin sitti dubbanna. Girrisaan ati har'a girrisa jettuun kun warra kaleessa sitti fuudhe, warra kaleessa umraa si dhaabe, warra kaleessa sponsor sii ta'e, atiin nun galateeffatiin rabbiin galateeffatta. Maanaan ayaata kanaa akkana kuno. Irra sii kenne. Irra sii kenne sitti himaa jirra. Afaan sheekotaatiin, afaan quraanatiin sitti himaa jirra. فإن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Ayaata akkana jedhu dhageette moo dhageenye? Qaraate moo qaraane? እሺ, nuti kaleessa dhaba kee keessatti tola sitti oolle. Fuudha kee keessatti tola sitti oolle, obboleesso. Umraa kee keessatti tola sitti oolle. حبيبي, bashannana kee keessatti tola sitti oolle. Atiin nun galateeffatin rabbiin galateeffataa jirtu, ati ka jaannataati moo ka azaabati? Maana ayaata kana himi. Afaan quraanatiin osoo sin arrabsine. كلب. Si malee namni waa qara seetu. Tuqa. ምን አይነት erbee yeroo baallaa saalfannee amma namichuma erbee kana anis saalfadhee wallahi iskaalaa iskaalaa dhugaa qabda. Anuu kophee baafadhee seene sitti hin faradamu. Ati akka dhuunfatti anuu gaafa dura Adaama Finfinnee dhaqu kophee baafadhee seene. Maaltu na shawwade? Ana dirgin billici na shawwade. Waan akka bishaanii tokkotu balaaxaa kanarra akkana godhata akkana godhata. Bishaan se'ee kophee bishaan tuqa jedhee kophee baafadhee kaalsii baafadhee seene. Ani waggaa deemi 7 baradhee iyyuu hin shawwadame. Garuu booyuun qabdu, wallaalummaa kee dhoyfachuu qabda. Akka nama mana hidhaatii bahetti bootta, obboleessoo. Biyya quuftuu keessaa dhalatte, maal abbo? Maal abbo? Ganda keessan bar Hajjinnaa umraa lama hedi jechuun muudaaf torbaan 3 miilaan deemanii ganda itti dhalatte. Quban qabdu ganda itti dhalatte ma'anaa ni'imaa ganda kee jiruun beektu ati. Shiroof bootta jechuu kana. Shiggaaraa. Simarratti ga'e nuun haa jedhu obbo. Beelli simarratti ga'e nuun haa jedhu quufate na biyyi. Baaliyyoon biyya quufati. Erbee wayii. Ganaa bakka baay'ee gaya. Ishi gaafa warri haadha shiroo bulte si nyaachisu sin beeyne nuti sitti fuune. Gaafa warri har'a shiroo bulte si nyaachisu hoteela si qabe kun sin beeyne nuti dirree kabajamtuu fi jaalatamtuu bakka quraanni itti bu'e haramal amiin si dhaamne kabt girrisaan kana caalaa maal sii godha wasak dirree addunyaarraa tokkoffaa eh? Ka dhiira fi dubartillee wal keessa dhaabbatanii salaatan mirgi muslima hundaa itti wal qixa biyya nama hundaa takka si dhaabe girrisaan sitti himaa laal garaagarummaa girrisaatii fi garaagarummaa warra ispoonsara sirraa ta'e asirratti ilaali nuti dachii qulqulluu si dhaabne dachii qulqulluu si dhaabne nuti Girrisaan achi si dhaabe. Girrisaan atara jettuun kun. Bakka yoo itti toobatte, umraa yoo itti goote, hajji yoo itti guute, akka nama garaa haadha teetiiti har'a gabbu'etti zambiin kee hundi itti sirraa qulqullaa'u si dhaabne nu. Warri ispoonsara sirraa ta'e har'a saba kee si arrabsisiisu. Biyya kee si arrabsisu kun immoo mana farshoo si dhaabe. Mana daabboo itti mallaqaan bitan si dhaabe. Kalb. Mana zinaan itti gaggeeffamu sagaagalummaa. Eh, Hoteela halaalaattu jira bar. Itoophiyaa keessa hin ta'in malee biyya biraa. Bakka shaarmuxaan takka hin seenne jira bar biyya biraa. Waan gaarii goote nutti himta. Mana algaa bar mana nadhoon qumxaan keessa deemtu. Nama sheekati miti ati. Achis kalaay hotel keessa. Birrii Itoophiyaa 27,000 nyaattee dhuydee ta barbaadde keessaa qubaan fuutee dhooftaa bar. Eenyuun dhoysuu barbaadde? Yaadan lama Ishi dirree Makkaa ta girrisaan si dhaabetu guddoodha moo? Iskalaay hotel bakka ta barbaadan keessaa fuudhanii itti dhiyaantu irra guddoo wasak. Heree. Habiibi waan akkanaa daa'imman xixiqqoon sobi nuyi miti. Nuti miidiyaallee akka itti fayyadamnu beeyna waan fayyadamnuuf beeyna. Waa hunda osoo beeynu califna. Si maxxanu. Gabaabatti kan siin jedhu kan siin jedhu ganda ati keessaa dhalatte akka waan biyya midhaan hin jirre dhuftee kana eh, ganda baalen jechuun gabaabaan akka keetii kun masalaalii koree nyaata. Gabataa warri hin beekne illee baradhaa asumaanuu. Warri sheekaa roobee waan beela'ee dhufee akka midhaan hin arginii bu'an kana baalee warri hin beekne dhaqa daawwadhaa. Even yeroo muudaa faa dhaqa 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 yeroo muudaa dhaqa daawwadhaa. Muunni haraama ta'uu danda'a halaala ta'uu danda'a dhaqii na sobsiisi. Wallaahi wallaahi gabataa kana jechuudha. Kaa ganaa dheeratu kana akkatti muka guddatti utubatti si hidhanii biyya keenyatti utubaa jedhama. Utubatti si hidhanii yookiin muka guddatti si hidhanii jechuudha. Namni dhedheeran harka ororatee nyaata gabaabaan akka sheekaa roobee kun immootu silliima masalaalii kaayatee yookiin nama firaa nama humna qabu kadhatee ceekuu isaatirra bahee ol fuudhanii akkatti asirra kaayatanii achirraa gan nyaata dhaqqabeetu nyaatu biyya quuftu akkasii jira dhufe. Qorii tokkocha keessaa nama 30 nama 40 nama 60 nyaata qorii tokko keessaa lafa barakaa qabdu lafa quufaa maa wal ol galchitan lola addunyaa sadaffara jira kotu girgirri hin Go, dandeenye. go, go, lola nun buusini. Uta, uta. Ambassaa sissa dhorgama. Lolarraarra. Yaada nama kennisiisu. Maa wal ol galchitan? Wal ol hin galchina. Adduma kiyya yoo badellee itti bada. Dilii isin irratti guddisuu hin barbaadu. Akkasi. Akkasi. Baala biyya quufati. Hin beektan hundi keessanuu. Isin galee biyya shorxaa mataa isii qabdu. Biyya yoo paaspoortii ganda sanii hin qabaanne yookiin yoo kafiila hin qabaanne kafiila yoo hin qabaanne yoo kafiilli keessi kana salan qabanii waabee gamanatti si darban habiibi. Ameerikaa Ameerikaa Itoophiyaa keessa jirtu baale siddaam. Namni waan godhu keessatti biyya ofii kabajuu qaba. Hin saalfadhe ani ganama viidiyoo inni boo'u tokko argee. Maa bootta boreesoo? Maa bootta? Rabbi sii haa dhiisu. Rabbi sii haa dhiisu. Nama Rabbitti kafare Rabbi siin godhin. Rabbi sii haa.